Abdu arra obboleettii takka namni cabsaa dhufate amma buna dhuyneemi hayi gaanu kaaneeti intala ambaaf kanina. Adeera kiyya waan isin jedhu dhaga'i. Kaaneen manguddoo dheeyna manguddoo gizee dheeyne gurbaan keessan amma dura nu arrabsee jira intala teenya hanga araara kafaltanii hin kaninuu jennaan. Isaanuu intalli teenya bareedduu laalan shaa nama jettu tana isaanuu hin dhiisanii araara ni kafalan. Gizee araara nuu kannan intala boru isinii kana neenneeti magaalaa dheeynee huccuu shaafi goone deebinee intala baafnaaf hin siin jaa. Billaa aleek akkana gaa. Aboo maal jette sa? Rabbi sodaatu ati kolkoloo. Hayi arraan tana gurbaa keessa nu arrabsennee hojii yooniif araara gaafanne. Ayyi rabbi si uume sodaattu. Ammaasis gurbaan keenya tokko ka'ee yooniif gartee intala isaanii cabsaa dhaqe. Isaanis akkuma nuti arraan tana dura dhaabbannetti guyyaa san nu dura dhaabbatuutu mala. Asumarratti jazaan nu gala jechuudha. Wanni kanaan taatu rabbi si uume haa sodaannu nuti uummata musliimaati. Uummanni musliimaa haraam nyaaturraa if qusatuudha qaba. Miyyoonis heeruma geesse gurbaanis fuudha gahe walitti kannina rabbi haa sodaannu.